baran. Mii qofa nun dho'ifatin. Ati hayaatu irraa maal barbaaddan mammee? Maal feete? Haatiin barane maal ta'ee akka isii jaaladhe hin beeku. Waan naa deetteeyyuu durbummaa waan isii deebi'u na fakkaataa bar. Naa deettee ilma lamaa sadii akka keessanii shawaayyee dhallii birra jiru kanniin naa deetteeyyuu durbummaa waan isii deebi'u na fakkaataa bar. Saniif akkana jaaladhaara. Hin deebi'aaf. Maal godharee shawaayyee gizee mara namatti tamassaxuu malee isin namaan birmanne namaan yaanne. Anumaan Sheeka haa gaafii godhaan tokko jedhu si bara. gaafadhu. Sheeka sheeka gaafii tokko si Namni gaafadhu. giddii miti gaama akkam goona si jibbita yaa akhi. Qaata si kadhanna obboleessa waa meeqa waa meeqa goone. Akka ati sii badhuuftu jennee waa meeqa goonee waa meeqa goonee dadhabnee itti dhiifna obboleessa. Abdii kunneen situ abdiin kutiin malee. Abdii Maal sii godhu? miinzee naa taata ana yaatiin hin fuudha. Ani miizee sii taase jedhe duraanuu beektami garuu dadhabne kunoo wal diddaan akkam isin goone. Dadhabnee jirra. Atillee Ati gastii baatee isii hamattaa innillee isii baatee hamatta. Akka namni akkana namni gaafa nam tokko ta'e wal bira dhaabachuu si galeemi wal sattaruu isin kanan beektan. Namni akkana akkamiin walitti isin deeggarame isin. Obboo Isin nama lachuu maraatu. nama guddaa nu keessa raafatti waa beeku. yoo akkana yoo akkana taate abdii ani garaan udaanuu dhoyfataa garaan udaanuu qabataaf callisa malee ani anaa fi hayaatii wayita as jirru Itoophiyaa keessa jiru waliin nu fiddee waan meeqa nu goote ati. Boru wal argaa birrii isinii ergaa wayita isin Wal Dubaay bira hin deemuu geessanii wayita isin Suudii deemuu jettu Itoophiyaa keessa wayita jirtu waliin nu waliin nu mul'istee anaaf isii wal argaa jettee waan maraa ana ammachaachaa jettee achumaan hin banne maa xuruuf godhuu deemta. maali Hin guyyaa kana dagattee barate? maa teetii hin dagattee waan nu goote hin dagattee Borumtummaa bararte. hin dagattee. Ifati zabbini daangaa hin qabu abdii culullee. Nu nu bar Ifati ifati. shawaayyee akka keessanii kanaaf bar ashandaa banuuf jecha Naqii illeeti malee keessa. anaaf hayaatecha amma halkan kana wal fuudhuu hin dandeenyaar. Warabba Bakka. halkaaba ana sirraa haga kofolee lukaan hin deema isiin suudirraa haga adaabbaa lukaan hin deemti waliin fuuna akkamittuu jecha gin ashandaa hin argattaniif isintu ashandaa hin arganneef tamassaxuu barbaaddaniimi isin haa tamassaxxaniif malee an taftaa bilan dimliq bilan dawwa An bilan akkamitti tiktookii wal kanarra funaannaa erga bara. dhufe nam takka bilook godheen beeku bayoota ምክንያቱም ሰውን ብሎክ አድርጌ ስኬቴን በምን አያለው ማለት Calli በቃ ati ደስታ callisi ጥላት yoo ግን shawaayyoo ሼካን ጉርባን callisi ነው ati yoo ብሎክ ያደረኩት shawaayyonni kunniin hin jiraatiin akkamii wal fuuna callisi. የመላጣ Sikkeetii ልጅ ba በቃ ብሎክ ስር sikkeetii ገብታ an እኮ ኢንቦክስ ማንሌ sikkeetiin akka bamin duraanii aayalloon waggaa jedhin dhuftee albaatu sikkeetiin miti bamin aayalloon jedhin ji'a sadii suudii teettee sikkeetii maal qabdaami sikkeetiin bamin aayalloon. Teetiifuu Kanan xiqqoo waa mozakaan akka kee goggoradhu kadhaan hin jiraadhu xiqqoo kaa ji'a kaa sadillee xiqqii suudii qabadhu waa taa'uuf danda'ee goggoradhu ji'a jiraadha. lama sadii suudii teettee sikkeetiin bamin aayalloo maaliin jedhin Akka callisi. kee roobee roobee keessa taa'ee Yookaan aanan bilbilaaf kaardii ila nama ati ufillee kaadhata. adaanuu hin dandeenye ayaata yasoo madabbaraa bichaa rabbara rakshi lanee sirib bichaa Amma nabbara hayaati. tarrafan ana adaanuu hin Amma dandeenye Suudii keessa beetasaba waggaa kee kudha adaanuu hin jiraatu. dandeenye ufiif adaanuu hin dandeenye yamaannan madabbaraa bichaa argishin qarraash callisiiti araadaa ittaqqamaal tattaqamii callisii baqa saggati saggataa jirtaa micciicu jedhi waan goote daggimash ነው እንደምታወሪው akkana ta'ee akkana firaankii maalii attaawrii እኔ ምክር በጣም ነው ነው የምወድሽ። ምክር ነው። እኔ ያንተ ምክር ማለት ነው ጥሩ እየሆነ እያወቅኩ ራሱ አልቀበልም። እኔ እንዴት ነው ከውሻ ምክር የሚቀበለው እንዴ? እኔ የምጮ አይዶን ነው አያቲት የምጮ ውሻ እኮ አይናከስም። በጣም እንደምወድሽ አሁን ገባሽ። ቀራ miti amma feete akkan si jaaladhu እና waggaa kuma naa jiraadhu tika rabbii keessa naa jiraadhu እና abdii sitti hoo jarmanii teette Ana Jarman hin jiru Suudii jira. gali sitti heeruma Astagfirullah, astagfirullah. Argitee gagama a'uuzu billah. Kana dhaluufu gumaata nama kadhatti moo nama komatteetti Oromoo. Sama tokko lukkuusaa jedhan. Wallahi kana dhaltee gumaataaf nama komatti jetti Oromoo. Bakti maalii yoomina abbaa maanti ደግሞ እንደምትወድ Sila kolfaa jira moo maal walitti ergaa? Maal keessaa baarti moo በእናት ፈቲዳ ወኒ ከናፊ ፈቲዳ ጨራ ከናፊ ፈቲዬ መናገር የምትፈልገው ነገር አለ? Aboo garaa koo Lakki Qadaadhuun kiyya qaaddamaa nuun ወይኔ galuu እናት dide ni mallu maali. Dhiisaa abba rakkatinaa dhiisaa dhiisaa. Maal amma kunoo guddiyoon nu dhagahu fattiyaallee taraa itti qabe jedhaniitiin dhaabannee akkanatti rabbitti fuula deebineetiin ilaahii Abdii kenna du'aa kadhata. hima godha du'aa hima godha qaba qabaan rabbii isaan Amma haa dubbiin qabdu kun manni isinii galee isin miidiyaa dubbiin isinii galee. odeessu dubbii soba. Dhalli Abbaa homaatiin shoggoxee qabini dubbiin isinii galee isin. waqti haa taatu akki namni jedhen taatu akka rabbii malee ati of Takkuu jalallee argee ilaalin takkuu oma argee jaarsi takkallee takkuu argee takkuu argee takkuu argee an jaarsa akkana jaarsa birrii kennaniifi ni kaanama. Takkuu argee. Madamu toole dhoorgaa gurbaan kam yamma takka hinaan jedhu. Tiisisa Halo baaleen keessaa tiisisa baaleen keessaa hudda ji'a saddeeti ka'ee akkanatti zooru tokkotu asaa biyya godhaa fakkaatinaati. Habiba hayaatii tiyya waa maqaa ana babaan mucaamee baatee Wallahi haati tiyya galatoomi. Ana na garramta. Ana ji'a sadi teettee ji'a sadi suurii teettee wayita na fuudhuu deemtu na garramta. Garaa na nyaata. Eban sheekaa Kanaadaa kana wal galchime. Ani Itoophiyaa keessa jira. Dhayyuu bara haati tiyya. Wallahi namni Ameerikaa jiru na caaliin taslan na ubar. Ji'a sadi teettee na fuudhuu deemtaa suudii. Sheekaa Kanaadaa wal galchite. Ibadi du'e. Ibadi du'e. Sheekaa gobbaa fakkaatu tafaatte. Sheekaan Kanaadaa jira. Nama dhukkubsiyaa ijoollee waatu aadaamee mega caqasa dabataati. Ati Maal kun waatu aada jedhanii mee Eeba calqisaati. debirri. Eeba eeba debirri. Eeba debirri. Abboo bilis bilis Jaarsummaatti mucaa wattaati. Mucaa wattaati beekii beekii. lakkoofsa tokko barreessi Birriif sheekaa jecha Kanaadaa. birriif jecha jaarsum jaarsatti deebite waggaa 15n otoo hin ballagin eebade Kanaaf eebade sirri caalaa jecha maal taate haati fuudhi si dhiise. sirrii dhageessanii. Abdi ሶሪ Wayi. በእናትህ ፈቲን መናገር የሚፈልገው ነገር ካለ ይናገርና Nama ሊወጣ ነው። guddaadhaa dhiisi kun. Homaan dubbatu kun maraaxana No, kana. kun wanni wajdiri haasaa haa Maal ta'u. goona ijoollee አባ ijaaruuf illee ንቀት ነው maaliif እንዴ fiixee ታዲያ? fa'aa arganna. Yaa ammoo haasoo inuu sa'aatii baay'ee isinii kennine. Qanna jeche. Kanaafuu wallaahi wanni hayaatiif wanni sheekaa gobbaa hedduu takka garaa nama nyaata. Awwanni isin jedhu illee hin qabu. Rabbi isin lachuu walitti haa araarsu. እስኩት ብሮ Akka jaalatana jaalati. Ana jaalate Tana caala jedha jaarsi dhiisi baaliyyoo ka jaarsaan dhagahin akkanumaan qaqqabee Baaliyyoo jaan. baaliyyoo kiyya dhugaa Waan jette jedheef anaaf hayaatiin anaaf hayaatiin rabbi haa araarsu jedhe. An baaliyyoo hayaatii illee birriin ergin jedhe anaallee birriin ergin jedhe ati gali gara Ani Itoophiyaa maal gali dhabe baaliyyoo. ani maal dhabe birrii Rabbumaa na jedhii erga gali. baaliyyoon keessani abbaa Gali sime sima Jarmaniidhaa gali ati baaliyyoo. atummaan Ayyee. takadhaan jiraattu kadhadhu malee baaliyyoon booksiin dhaqi baaliyyoon ana አይደለም ብሪ ቪዲዮ ስራልኛል ሎ ምን ባልዮ እንዴ የስራ ሰው ነኝ አባቴ አቱማን ካርዲ ስልክ illee kadhaan si haa malee አነ እንዴ እኔ ማን ነኝና ነው እኔ አታውቅኝም ወይኔ ለነገሩ ከውሻ ጋር ራሴን ማስተዋወቅ አይጠበቅብኝም Ayaat barati ani maasi karadha beektaa? Baaliyyoo goddanyaa kiyya ji'a lama Jarmanii taa'ee na qayyarame isa natti adeettuuf si karadha baran malee laleelaa na garuu Sila baaliyoon kolfa namaa maaliif akkana balleessa? Kolfi kun bari abbaa qaba. Baaliyyoo. Allaattiin isaan qabe fakkaata ante sagaleen isaa. Wanni dhiirri isaa lukkuu qabate moo wanni allaattiin isaan qabe. Bar kolfa ziizoo tokko akkana ittiin taphataa jira. Kolfa ziizoo tokko. Okay. Aadaa nama keessa jirti. Fatii dubbadhu maamiyye. Eebar Nama kolfeeti dhukkubaa maal kolfitanii baaliyyoo baaliyyoo bakka baaliyyoo naa kolfu Foon nyaatee har'a sadiif akkana kolfaa jira. Walitti bullaasanii Maame. Wallahi baaliyyoo kol la baaliyyoo istaayilii namaa gadi dhiisi. Istaayilii ziizoo dhiisi wallahi. Ziizoo waliin buutanii beeku. Sirrii miti. Kabiraa baasi. Horii ani kolfuma kiyya tokko kana maal taasisa? Warra tola. La Ayaat san ayaat sanuu dhiyoo kana dhiyoo kana irraa ayaat dhageette. ayaati tiyya dimbilaala Maaf tiyya amma abdi amma amma yaadachiisee kolfi amma kana ba ila ashandaallee baay'ee namaa taane jedhe haati tiyya na fuuta moo si fuudha? Gaafii gabaa gaafii gabaabaa na fuuta moo si fuudha amma waree biraa dhiistee. Maamme. Wayyee ayu. Hatta waraam እንዴ dabbara kakuu bro. Wallahi isin dhageeffachuus jira bara akka jalqabarraa yoo jechuun hin jiraa miiree gisee tokko tokko. Akka as qayyeessu laal na jaalatti bar dimbilaalli tiyyeetu na jaalatti hin dandeettu bakka yoon Sheekaa gobbaa yaati carraa namaa kenni kaa ofiillee of nama jibbisiisin yaati. Yaati maal jechuudha? Sheekaa. Kana maaltu nutti seensise sila bubbeedha moo mobaayila duwwaan seena. Maqaa bubbeen dhahin horii. Luqqaatu. Inni jechuun takkaan hidha nama kutaa bara. Eebane jaartii tiyya tana dimbilaala tiyya tana akka irraa as qayyeessu aboo ati waggama kuma naa jira tika rabbii Aannan keessa naa maqaa jira dhufa bubbeen as dimbilaala hin tiyya. jiru maqaa bubbeen dhahin haroo. Waan banadda. Hayaati. Aboo bakka wallahi hedduu bakka hedduu takka. Eebade hayaati eebade hayaati wallaahi Isinitti tolu. yaa rabbii tiyya hayaati hayaati tiyya hayaati daggama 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 hayaati tiyya daggamtee otoo daggamtee ati naa dhalattee bar dastaa'een alchiloo Osoo warabban hayaatii hayaatii garaati qabde maal hayaatii lakkooftaa miti. Mee dhaabadhu waan jechuu barbaade ani Dhallate. taa'ee nurraa deeme. Dhalle ati maa jarjarta ati idibee kanaan bachoo nyaachuuf. Oi sheekaa gobbaa waan itti gaafadha jedhee jiddumaan dagadhe. Jaarsi ati jiddu dubbataa ergattee ofii dubbii tana sitti zoore. Jaarsi Maal nu biyya bareeda taphachuutu nyaata. Kana mataa olii qabnu malee wanni nu acheeta arganneeti hin jennu maaltu jiraatii namoota dubbii olii gadi erbitan mucuule. Naan galle waan keessan kun. Qanii Sila dhiira wal durba kan taasisu jedhaa bara. Qanii anaaf haati mataa waliin nu qabdu atuu duute itti furuu ibicha si keessa jira. Baara bitaa'u isatu beekaatii ka kiyyaa haa taa'u amma ati akka toltu akka itti bulchuun beektu afaan hin dheeratini. Teetii warra biyya taphatee keeticha kana. Uff, abboo du'e wallaahi. Inni limoo ture. Abbi bakka waraabbattanii riikardii fasta'aa turtanii galaa kaasin gaa. Haroon hin booroytee badamu jatti jabbii obaatuu fi qara akkana hin jenne. Idimee kana waa waaruma booroo itti sanuu waa hojjaan beektaa himatu akkasuma. Sheeticha waa jarana sheeticha waa keessa bayani. Sheeticha Maanu'eelii balinnaa xabalaa badee dhufinnaa sheeticha badadamuu biyyatti lallaba. Baguma baguma xaballi kee hin ta'in idimee kana. Al takka sheekaa Kaanaadaa galchime. Sheekaa kanarraa galchaafu. Hinooti hinooti jala jira. Inti Sheekaa bara kanarraa. Eeywa amma gale. Qaata Kanaadaallee Gabto kanaadaallee albakka. sheekaa bira. Amma laallaqaa uteetii mee sheekaa gobbaa. A'aa baaliyyoo የመጣብህን ብቻ